Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Amiin. Amiin. Maatii Waaqayyoo, nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtanii? Galannii fi ulfinni Waaqayyoo keenyaaf haa ta'u. Amiin. Maatii Waaqayyoo. Egaa torbeewwan darbe keessaa yookiin guyyoota darbe keessatti waa'ee qulqulloota ergamoota Waaqayyoo kutaa 8 waliin ilaallee turre jechuudha. Bal'inaan waliin ilaaluudhaaf yaallee jirra, waan baay'ee akka irraa argattan abdiin qaba. Har'a immoo guyyaarraa kutaa 9 wal deebinee jira jechuudha. Kutaan 9 maal of keessaa qaba, maalidha kan jedhu sirriitti waliin ilaallaa. Hamma xumuraatitti na waliin tura affeerraa kootidha. Chaanaalii kanaaf haarawaa yoo taatan subscribe godha. Warri dhuftan immoo baga nagaan dhuftanii anaa dhufu. Viidiyoo kana yoo jaallattan immoo namoota yookiin hiriyoota keessan biraan nuuf gahaa affeerraa keenyadha. Kallattumaan gara sagantaa keenyatti. Qulqulloota ergamoota Waaqayyoo kutaa 9ffaa tajaajila ergamootaa 6ffaa nuu kadhatu. Tajaajila qulqulloota ergamoota Waaqayyoo kanneen biroo nuuf kadhachuun yookiinis araarummaa isaaniitiidha. Manni kiristaanaa keenyaa bu'uurummaan kitaaba qulqulluu kadhannaa fi araarsummaa qulqulloota hunda ni amanti, ni barsiisti. Haa ta'uyyuu garuu barbaachisummaan isaa maalidha? Nutu kadhachuu osoo dandeenyu isaan maaliif nuuf kadhatu jechuun sababuma kana keessaa jechuun sammuu keenya keessatti deddeebi'uu danda'a. Isaan kunneen guutummaan barumsa waa'ee armaanii waa'ee araarsummaa irrattis kanneen ibsamu ta'us gabaabsinee haa kaasnu. Barbaachisummaa kadhannaa qulqullootaa. Kadhannaa qulqullootaa kadhannaan qulqullootaa eenyumaafiyyuu barbaachisaadha. Qulqullootiin nuuf kadhatan yeroo jennu nuti ofii keenya kadhachuu dhiisne jechuu osoo hin ta'in nutis ni kadhanna, isaanis nuuf kadhatu. Galanni isaaf haa ta'u. Gooftaan keenya kitaaba qulqulluu irratti kadhannaa isaaniif kenname barbaadamuu ni argitu. Rakkoosi isiniif banamaa, barbaadaa isiniif ni argattu. Rukutaa isiniif banamaa. Maatiyos boqonnaa 7 fuula 7 akkas jedha. Nuti cubbamuunis ni kadhanna, qulqulloonnis nuuf kadhatu. Addumaan isaanii fudhatamuunii fi addummaa isaanii fudhatamuu fi dhaga'amuu isaanirraayidha. Kadhannaan cubbamummaa tokko ture danda'us yookiin kadhannaa cubbamaa tokko ture danda'u yookiin gaafii isaa irraa kan ka'e dhaga'amuu fi dhiisuu danda'a. Cubbamaa tokko ture danda'a yookiin gaafii isa irraa kan ka'e dhaga'amuu fi dhiisuu danda'a. Kadhannaan qulqullootaa garuu araarummaa hanga kadhannaan qulqullootaa garuu arrabaa hanga gurraatidha. Akkuma dubbatanis dhaga'amaa fi deebis argatu. Maalidhaa fi haalli fedhii fi eenyummaa Waaqayyoo waan kadhatanii fi kadhannaan qulqullootaa fudhatama waan qabuuf kitaabni akkuma dubbate aarsaan cubbamoota Waaqayyoo biratti ceeggamsuusadha. Aarsaan cubbamootaas Waaqayyoo biratti ceeggamsadha. Kadhannaan qajeeltotaa garuu isa dura jaallatamaadha. Faarfannaa Daawit boqonnaa 15 fuula 8. Ijoolleen Waaqayyoo garreen qajeeltotaadha.
gurroonnis isaaniif isaa kadhannaa isaaniif banameera. Tokkoffaa Phexros fuula 3 boqonnaa 3 fuula 12 akka fedhii isaanitti waan tokkoyyuu kadhanne nuuf dhaga'ama. Yohaannis akka fedhii isaaniitti waan tokko yoo kadhanne akka fedhii isaatitti waan tokko yoo kadhanne nuuf dhaga'ama. Tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 5 fuula 14. Gara mata duree keenyaa yeroo deebinu egaa qulqulloonni ergamoonni Waaqayyoo tajaajila isaanii inni tokko nuuf kadhachuun isaaniiti. Kadhannaan isaanii taasisuu kan kitaaba qulqulluu keessaa bakka baay'eetti ibsameera. Mee muraasa haa ilaallu. Raajicha Zakkaariyaas boqonnaa 1 fuula 12 hamma fuula 17. Caqasni kanneen irratti ergamoonni Waaqayyoo sababoota Israa'elii warroonni Baabilonitti booji'amanii rakkachaa turan immoo iftuu osoo kadhatanii barsiisuu kinooti. Rakkachaa turanii fi ibsataa osoo kadhatuu barsiifameera. Osoo kadhatu barreeffameera. Ergamoonni Waaqayyoo deebii isaa malee yaa Waaqayyoo ragoota magaalota Yerusaalemii fi Yihuudaan warroonni waggaa 70 itti dheekamanis dheekkamata kan dhiifamaa kan isaaniif hin taasisne hanga yoomittidha jechuun Zakkaariyaas boqonnaa 1 fuula 12. Ergamichis kadhachuun kan erge dhiyeessaa deebii isaa ittiin aanu jira. Waaqayyoon deebii ergamichaa nan waliin dubbachuun turanii jechuun gaarii fi jajjaboo dubbate. Zakkaariyaas boqonnaa 1 fuula 13. Kanneen barreessaman kan jiran Zakkaariyaas kanneen barreessee kan jiru raajicha Zakkaariyaasidha. Caqasni kanneen keessaa jecha gaarii fi jajjabeessuu kanneen jedhu kanneen kadhachuu ergamichaa fi dhiifama taasisuu kanneen jedhudha. Kunis immoo boqonnaa kana irras kunoo akkas jedhameera. Kanaafuu Waaqayyo akkas jedhee gara Yerusaalemitti dhiifama deebiseera. Raajicha Zakkaariyaas boqonnaa 1 fuula 18. Fedhii Waaqayyoo kanneen beekanii fi qulqulloonni kan ta'an ergamichis haala kanaan sababoota isaaf dhiifama kadhatu. Waaqayyos immoo hatattamaan gaafii ergamaas isaaf deebisee jajjabina ta'ee dhiifama taasisee jechuu deebisee. Wangeela Luqaas boqonnaa 13 fuula 7 hamma 9. Caqasni kana irratti duras immoo afaan raajootaa isaanii afaan koo fakkeessee baneedha. Fakkeenyaan baneedha. Faarfannaa Daawit fuula 77 fuula 2 kanneen jedhu gooftaan keenya fakkeenya osoo dubbatu argami akkas jedhe. Namni tokko bakka dhaabee wayinicha keessaa harbuu dhaabbatee qabu ture. Firiin isarraa fudhachuuf immoo dhufee waan tokkoyyuu hin arganne. Egaas wayinichas mukittii kanarraa firiin fudhachuu waggaa 3 deddeebi'ee waan tokkollee hin arganne. Kanaafuu maaliifin lafa keenya balleessuu kuute jedhe. Inni garuuyyuu deebi'ee yaa gooftaa itti naannessi suuqii xaa'oo hanga itti naqutti bara kanaaf dhiisii tarii bara dhufu firii godhachuu dandeessi kan ta'uu banu kutee
gochuu danda'u kan ta'u banana ni kuta jedhe Luqaas boqonnaa fuula 13 fuula 7 hamma 9. Abbaan mukittii kanaa firii fudhachuudhaaf deddeebi'ee dhufuun firii hin arganne. Kana booda akka kutamuu fi egaa mukittii hime. Egaa mukittiin hatattamaan kutuu ni danda'u ture, garuuyyuu akkas hin taasisne. Bara kanaaf dhiisaa jechuun isaaniif kadhate malee. Kadhannaan kana taasisuuf gaarummaa mataa irraa kan ka'e malee mukittiin naaf kadhadhu jechuu miti. Naaf kadhadhu jechuu miti. Gooftaan mukittii egaa mukittii kanas qacara ajajuu koo akka raawwateef malee kunniin isaan ajaju akka dhiisuuf kan kadhachuu miti hin jenne. Ittuu kadhannaa tajaajila isaanii fufuun malee. Caqasni kunis immoo kanneen argisiisu kanaadha. Halkanis hiikkaan caqasa kanaas abbaan mukichi isuma Waaqayyo mukittii namoota eegu kan jedhamu. Ergamoonni eeguu keenyadha. Waaqayyo waggaa 3 deddeebi'ee firii barbaaduus immoo Waaqayyo yeroo ijoollee dargaggoo fi geggeessummaa firii akka nurraa barbaadu ibsuudha. Kutuun jechuun isaa nama firii malee callisummaatiin kan jiraatu yoo ta'u, umrii malee addunyaa kanarraa deemuu akka danda'u ibsuudha. Ergaan caqasichi guutummaan nuti cubbuu keenyaan Waaqayyoo dheekkamsa yoo nutti fidellee ergamoonni Waaqayyoo maaloo dhiisii fi waggaa kanaaf obsii fi nuti gargaaruun immoo gara qajeelummaatti deebisuun jechuun nuuf kadhatu. Museen akka taasisee yeroo tokko Waaqayyoon dheekkamsa saboota Israa'elii balleessuuf yeroo jetti Museen maaloo dhiisiif jechuun kadhate. Waaqayyos dhiiseefeera. Seera bahuu boqonnaa 32 fuula 10 hamma 14. Raajichi Daani'eel boqonnaa 12 fuula 1 fi wangeela Luqaas boqonnaa 1 fuula 19. Amiin. Galanni fi ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa maatii Waaqayyoo boqonnaa kana keessatti yookiin boqonnaa 10 immoo itti fufa jechuudha. Boqonnaa 9 har'aa asumatti nuuf ga'a. Boqonnaa 9 keessatti maalidha kan jedhudha. Egaa tokkoffaan nuuf kadhatudha jedha ergamoonni Waaqayyoo nuuf kadhatu. Eeyyeni nuuf kadhatu. Akkamitti nuuf kadhatan yeroo jennu egaa ergamoonni Waaqayyoo yeroo baay'ee haala kitaaba qulqulluu irratti illee akkuma nama isin caqase kanarratti ergamoonni Waaqayyoo haala adda addaatiin nuuf kadhatu. Cubbuu keenyaan nuti waan balleessinu Waaqayyotti ni araarsanii kadhannaan keenya nuuf hin dhagaamu jechuu miti. Haa ta'uyyuu malee ergamoonni Waaqayyoo qulqulluu Waaqayyo nuti waanuma xiqqoodhaan kufnee yookiin nama achii ka'uu yookiin nama achii hin kaanedha. Ergamoonni Waaqayyoo garuu Waaqa isaanii kan argatanii, Waaqa isaanii kan laphee isaanii dhugaatiin bakka shakkii tokko malee kan amanatanii Waaqa isaanii kadhatanii kan waan deebi'uuf jechuudha. Nuti amma Waaqayyo keenya kadhannee osoo deebinuuf hin deebine maaliif Waaqayyo gaafii keenyaan deebisne jennee bakka haala adda addaatiin yookiin immoo haaluma adda addaatiin amantaa jijjiiruu maal gochuu wanta nu gaafanne tokko yoo nuuf hin deebine Waaqayyoodha jechuudha. Kanaaf nuti amma ergamoonni Waaqayyo iddoo garaagaraa qormaata irratti nu gargaaru, iddoo garaagaraa irratti nuuf kadhatu, cubbuu keenyaan kan kufnee Waaqayyootti nu araarsu waan hundumaanu jechuudha dhugaa. Kanaaf isaan immoo kabajuu isaan qabachuu nurraa eegala jechuudha. Naan bal'inaan haala adda barbaachisummaa qulqullootaa akka ta'e ni beeksisa. Fakkeenyaaf uummata Israa'elii Museen gizee baasuu Waaqayyo ergamootni Waaqayyo Israa'eloota ergamoonni Waaqayyo kadhatanii akka fayyisan dhiifama akka kennisiisaniif jechuudha. Waaqayyo dhiifama godheef.
kanaaf waaqayyo ijoolleen isaa akka hin banneef ijoolleen isaa akka hin balleessiniif haala adda addaatti ergamoonni waaqayyo ni kadhatan jechuudha waaqayyoodha. Waaqayyollee immoo daddafee deebii isaaniif deebisa jechuudha akkuma isaa baratti dubbanne. Dhugumatti eebbifamaa isin jenna obboleewwan keenya gaafii qabattan koomantii jalanuuf ka har'aaf asumarratti nu gaa galannii fi ulfinni waaqayyo keenyaaf haa ta'u. wasbaat ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክብር